Asumaan bal'oo fi Fatihaa fi Daraartuus galatoonfachuuf hin dhufeeni maaliif jennaan wanni isin daleeydan isiniif akka mijjatiniis isin garsiisuufi bagara bizigaas bagara bisbaas bagara gaan gabbaate goota kiyya jaala kiyya bagara rabbi nagaan si gabbaase maashaallah jechuun gabboo ho'eetiif jechuun nuti hedduu takka gammannaa Fatihaa osoo bareedduu qabdu Daraartuu gubbarratti Daraartuu osoo qabdu Faatumaa gubbarratti Faatumaa osoo qabdu Tabiraa gubbarratti maal jechuun wari qabattee kan godhu deemtaa jechuun nama jechuun Fatihaa toleetu Daraartuu tola nama Daraartuu toleetu Faatumaa tola garuu ati haadha ilmoo teetuutu dagattee jaartiin harkachiiftanii akkaan fuudhuna gootanii silaa isin cal jettanii arachumatti hin dhabu amma girrigirri isin kaasuun akkaan jaartii harkadhuuna gootan malee akkaan jaartii dhabuun goone saniifuu waa hundaafuu galatooma ulfaadhaadhaaf Faatumaan hidhatti nafne isiniin jechuudhaaf isin garsiisumaaf hin dhufe Fatihaan sirroo yaatatus Daraartuun sirroo yaatatus Faatumaan sirroo yaatatus karratti mi'aawu abbaatu beekayye ati tarree simmii ooytu jechuun siitu beeka jechuudha maaliif sumaatu jechuun ifiin mari'ate sammuu teetiin mari'atte xinxaltee laaltee haadha mana kiyyaati moo Daraartu moo haadha mana kiyyaati Daraartu jechuun wajjin qabaadhee jiraachuudha moo Faatumaa kophaa achuma fadhee jiraachuu kana jechuun attan mari'attuu ifiin mari'attuu qabda jechuudha namni barbaaduma ifiin mari'atuu qabaa bara nuti hedduu jechuun wanni sii dhimmamneef wanni sii yaaddoyneef haadha mana keetii Fatihaa qaalii fi Daraartuu jechuun gocha waan bareedaa jechuun sii gootee jechuun rakkoo san keessaa si baaftee jechuun hin dagatin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattoota hordoftoota keenya salaamtaan teenya ta'oonnee rakkaatti bakkuma isin jettanitti lagaa fi gaara qaxxaamurtee isin geessu jenna alhamdulillahi as geenyee jirra bahar baga gammaddee baga rabbiin si baase nuti wanni si hineefis wanni jechuun Faatumaa hineefis maaliif hedduu takka jechuun namni galata namaatis beekuun bareedaadha waan namni namaa godhes beekuun bareedaadha maaliif tartiibaa walirra keessee deemuun bareeda akkuma gartee Daraartuun jechuun keessa qottisan si gargaartee jechuun ilaa amma si bira dhaabbachuu jirtu sanitti Faatumaanis duubaan dhufuunsi tolchituullee balleessituullee kun rakkoon qabu nama jechuun Fatihaa toleetu Daraartuu tola nama Daraartuu toleetu Faatumaa tola garuu ati haadha ilmoo teetuutu dagattee lamma dammaasis michiyoo jechuun tola gaarii tola ajaa'ibaa rakkoo guddoo keessaa jechuun akkasittis illee baaftu san tawagga jechuun kaayoo bareedduu ta'e jechuun galata bareedaa si biraa qabdu san sunillee dagattee sunis hin fedhattee dhiiftee lamata Faatumaan dhufnaan Faatumaa jala tarkaanfachuun kee kuni waan malee jechuudhaaf jechuun maaliif haadha mana keetirra haadha ilmaan keetirra maa tarkaanfattaa maaliif qooda siin beekne maa qooda Fatihaan beekne jechuudhaaf maasis qooda jechuun Daraartuu maan beekne waan Daraartuun jechuun keessaa si baaftee rakkoo hangana hin jaamne keessaa si baaftee maaf hin beekin maaf galatallee jechuun namaa galchuun hin jirtu namaa galata namaa oolchuun hin jirtu isin galata sassii goote yoo fuudhullee baatte kabajaa warra isaanii teette kabajaa jechuun waraana sii kartee hawaa hundaa jechuun si godhee sillee jechuun hidhaarraa illee si baasa kana arrallee jechuun alhamdulillah jechuun kee bareedaadha eenyuun hidhamtee eenyuun baatere eenyuun hidhamtee eenyuun baate micoon jechuun akkuma duraanillee jechuun garaasittiin jabaanetti ammallee jechuun wan namni fiddee si hiite joolluma jechuun ati beektu waraanuma keessan ka duraanii kanuma jechuun Daraartuudha kanuma warra Daraartuudha sunumaatuu dhufe jechuun asitti jechuun qabee siidhee kute si fuudhee jechuun qaramadeedhaa Faatumaa jechuun siinillee kutanii ati jechuun boodarlee kutte si qabuu didanii sillee hidhuu didanii ati makiinaa teetiin jechuun boodarra kutte jarri jechuun Faatumaa qofa hidhee jechuun gara biyyaa gaggeessuuf ammoo eegas jala dheetee jechuun bakka mana Faatumaan itti hidhamtu san jaawasa dheetee laaluun keessan bareedaadha maaliif jarri san jechuun jara mootummaallee yoo ta'e jechuun warreen ati beektu warreen jechuun Daraartuun si barsiifte ammallee jechuun galata Daraartuu wallaalin galata jechuun ijoollee jechuun Daraartuun beektu san waraana ijoolleen Daraartuun beektu san hin wallaalin galata jechuun warra Daraartuu hin wallaalin fuudhuullee baatullee kabajaa godhuun kee isaanii kabajaa godhuun kee bareeda jeetii yaada jechuun nama waa hubatu nutillee nama waa hubatu Fatihaallee nama waa beeku Daraartuullee nama waa beeku balloolleen akkasaatti nama waa beeku maaliif bultiin ta'e qabaddu Fatihumaa yemsiftee jechuun yoo sadeen illee feete jechuun yoo waliin fuute jechuun balloon jechuun maal rakkoo qabaatee jirra
garuu maaliif ilmaan keessarraa goddaman Fatiyaan sirraa goddamti haadha mana keetii jechuun qaalii ta'echuun jaalala jechuun dura waliin fuutanii wal barsiiftanii ilmaan warraa qabdan sun jechuun akka malee hin godhin jechuuf balloon sibira dhaabbatee akka obboleessaatti siqqee jechuun daraatti wajjin siiluun kee bareeda ammallee jechuun maaliif hidhaan tuni adaba nama horsiifti xiqqoo wayyooteeti akka duraan loltuunitti loltu amma oggoo gabbaate jechuun warra hidhaan tun beektaa wayina horsiifti beektaa akka joor maamajjee hidhaan tuni wayina horsiifti amma oggoo hidhaa gabbaatu kana qabbanootee gabbaate alhamdulillahi rabbil alamin qabbanootee jechuun heerumaa waa hundaa waddan barattee galatoomaan jechuun keessaniis leen waan gaariidha daraatullee Fatiyaallee jechuun irraa osoo irraa botin garuu ammoo wanni jechuun akka tokko soo godhe gara jechuun Faatumaa qofa meexee jechuun bakka feete jechuun seentullee bakka feete hojjetteetullee garuu maaliif daraartuu as keessa jirtu Faatumaa fuutee as keessatti hojii taa'uun hin jiru gara sirra wayyaa ammoo simaa beeka Fatiyaan sirra wayyaa taatus daraartuun sirra wayyaa taatus Faatumaan sirra wayyaa taatus karratti mi'a abbaatu beekaa ati tarree simmii ooytu jechuun siitu beekaa jechuudha maaliif sumaatu jechuun ifiin mari'ate sammuutu ittiin mari'atte xinxaltee laaltee haadha mana kiyyaati moo daraartu moo haadha mana kiyyaatti daraartu jechuun wajjin qabaadhee jiraachuudha moo Faatumaa kophaa achi baafadhee jiraachuu kana jechuun ittiin mari'attuu ifiin mari'attuu qabda jechuudha namni barbaaduma ifiin mari'atuu qabaa bara nuti hedduu jechuun wanni sii dhimmamneef wanni sii yaaddoyneef haadha mana keetii Fatiyaa qaalii fi daraartu jechuun gocha waan bareedaa jechuun sii gootee jechuun rakkoo san keessaa si baaftee jechuun hin dagatin ta'echuuf jechuun Fatiyaallee si yaamee daraartullee si yaamnee waliin jechuun naafatiyaan sii dhuu kana maaliif jechuun oowwa duraan oogutee haatisan si qabbaneessine jira jechuudha namni ni beekta ni qabbanaawa bar amma qabbanootee bar inumaa ulash taatee gabbaatee bar amma ulii waa hubattee jechuudha nama hidhuun heeraaf nama dhiyeessuun waan bareeda jeetii yaade jechuudha eega kan lash taatee gabbaatee jechuun galatoomi rakkoon qabu Faatumaan ammoo jechuun akkuma hidhaa baaftette jechuun numa galtii rabbiin nagaa naa galchuu biyya siitti jechuun nagaa yoo galte irra bareedaadha micoon tunillee miskiina hedduu jechuun namaan wal ficciisin dhalaa ammoo jechuun sumaatu waliin ficciisuu jira malee mash balloo miti balloon isaan yoo jaalateeti an si jechuun ka jaalatee jechuun akka waan irratti warra tuulatu jiru ani na dhibee bare jechuun an na dhibee warra yaadni keekun na dhibee xiqqoo maaliif sammuun ta'e jechuun sirrii hin taleetooti dhugumatti obboleessa kiyya qaali saahibi kiyya qaali rakkoon qabu balloon hamtuu siin qabu hamtuurraa si oolchuufi hamtuu siin qabu hamtuurraa si oolchuufi saahiba kee jechuun gaarii isuma qabdaasi dhugumatti namni akka balloo si yaadu hin jiru yoo gubatte si hojii gubata yoo cabte si hojii caccaba yoo waa taate si hojii waa taa hidhaa tanattillee dhufnee si laaluma turree bar maaliif waa hunda jechuun iccitii ol baasuun bareedaa miti ani amma akkaati dubbattetti waa hunda hin dubbadhu si laaluu isiniin ture bakkaatti jirtu isiniin ture kanumaaf jechuun daraartuullee jechuun garaasitti hin jabaanne waraanni sileellee jechuun warruma jechuun daraartuu waraanaati warra daraartuu hin beektu keessatti garaa si laafanii si baasan akkatti si baasanillee jechuun michoo jechuun asuma baaftee jechuun nagaan gaggeessa malee fuudhii miti sun jechuun ati sammuu teetii qabachuu qabda akka gootu ni goota feetu cabaqattee jechuun mataa dhawattaa balloon jechuun rakkoo sirraa qabaadheetti miti garuu ammoo siitu beekaa waan sii ta'u waan abbaa ta'u abbaatu beekaa ja'anii ati keessaa filachuu qabdaa malee habiibii qiyya jechuun balloon rakkoo sirraa qabaate si jibbeeti miti si jaalata arraas baruuf si jaalata garuu rakkoo jechuun hogguu wal gubbaan xattee fidde rakkoo tana si adda furuudhaaf dirqama si jidduu dhaabbatee jechuun siif jechuun Faatumaa sidhuus formaata fidu Fatiyaa si fiduunis formaata fidu daraartuu si fiduunis formaata fidu silaa akkasitti walirra fidu baanne ati jechuun mana kiyya kana dhuftee jechuun Faatumaa wajjin asitti Faatumaas fuutee takka hoo qarbaa geessitee isii hogguu fuute immoo roorroon adda addaa takka hoo wanni adda addaa kaatee jechuun namni dhalaa jechuun waa meeqa irratti hojjettee jechuudha eegadhu waan san hunda si oolchine nagee buufnee siiduu keessaniin alhamdulillahi rabbil aalamiin akkasitti jechuun nagee taanee nagee harkannee beekadhu
Faatumaa fi atillee nagar kattanii hidhaa sanis seentanii heeras barattanii gabbaatan. Namni akkanumatti hin fiigu beekan. Namoonni hundi heera jala. Heera barachuunis dirqama. Hidhamuunis dirqama. Qabbanaa'uunis dirqama. Nuti nu gubbatti ammoo xaa jettee sami kaatee nu kana hunda hanga gartee tumuu geessutti. Obboleessa kee hanga cafaquu geessutti. Obboleessi keessi jala dhaabbatee eenyuuf lola obboleessi kee? Fatiyaaf lolee bara. Daraartuuf lolee bara. Haadha mana keetii haadha ilmaan keetiitu lolee bara. Ati hangam takka jechuun hangi kana jechuun Faaxummaa malee waa hundi irraanfattee saayibii kee irraanfattee Fatiyaa haadha ilmaan keetii irraanfattee daraartuu jechuun gochisan sii goote irraanfattee jechuun Faaxummaa malee jechuun nu kana tumuudhaaf maaliin of fiiguun garuu hedduu takka gammannaa garuu Faaxummaa asitti fuudheetiin hojii jiraadhaa gubi jalaa maaliif waa malee hin jenne daraartuunis warruma jechuun amma waraana wajjin siis gabbaase isii tana osoo isin jirtu immoo hin ta'u gara ballootiin ammoo hudhaan woo fuutee rakkoon qabu garuu namoo waliin buusuun dhalaa waliin fixuun rakkoo waan ta'eef balloon bakkaatti rakkatti ni rakkata bakkaatti dhibamte ni dhibama bakka ammoo cinqamte ni cinqama bakka ammoo jechuun ati jechuun yaa'ii adda addaa seentatti siyidduu seenee furmaata fiduudhaaf dirqama jeetii yaada jechuun eessatti siilaa taaree bakka san saayimne jechuun obboleessa jechuun yoo hanqootti hojii gubattee yoo rakkoon taate hojii rakkate yoo jechuun beelatee hojii beelee jechuun yoo immoo gammachuu taates hojii gammachuu harkachuun dirqama anka akkasii jechuun akkasittiin if beera atilleen akkasin na beete jechuudha. Garuu baga rabbiin si rakkisanii baga rabbiin nu rakkisanii alhamdulillah rabbil aalamiin waan gaariidha baga rabbiin si baase baga rabbiin heera si barsiise baga gammachuudhaan baate baga xiqqashan irraa akkasi qabbanoote lola akkasitti akkatti sammuun si danfitusan baga irraa qabbanoote tasgabbootanii jirtanii barammaa alhamdulillah tasgabbootan namni akkana tasgabbaa'uun heera kana beekuun bareeda yoo kanatti heera kana beeke yoo nagaan dubbate yoo burjaajaa malee sirriitti kaasote waliif gallaa barammaas rakkoon qabu jechuudha rabbiin walii sinaa galchuu garuu ka ilmaan keen dubbatin ka jechuun Fatiyaan dubbatin ka daraartuun dubbatin ammoo Faaxummaa wajjin gammadeettee gabbee dubbachuun kee kun hedduu takka naas jechuun ni mufachiisee naas ni gammachiisee gar tokkooni garuu duraan tursitee sila ilmaan kiyya nagee qabaayi haati mana kiyyaa Fatiyaan nagee qabdi daraartuun nagee qabdi balloon nagee qabaayi alhamdulillah nutilleen gabbaane naaf Faaxummaan walumaanuu gabbaane isinilleen gammadaa nutilleen gammanne jechuu qabda garuu Faaxummaa jaalaltee jechuun aariyaa jechuun haada aariyaatu waa'ee janii atis gaamaaleef Faaxummaa jala waan meexxee jirtuuf rakkoon qabu siyaa qajeelchuun sinjaa obboleessa kiyya siyaa qajeelchuu baannaan waan si qajeelchuu sin dhufaa sinjaa obboleessa kee jechuun qaaliin jaalatamaan kee jechuun jaalatamaan Oromoodha maaliif sidduu dhaabbatee jechuun adda isin dhorkuufi malee jechuun gammachuu ta'ee diddaa miti rabbiin isaa gammachiisu yeroo gaarii keessatti yeroo gabaabduu keessatti siyaa gammachiisu garuu maaliif haadha mana keetii Fatiyaa wajjin takka wadaraatu wajjin isaan hojii si gammachiise irra bareedaadha tanillee jechuun yoo mari'achiiftee mariin deemte formaanii dhufa ammoo lolaan hin deemini lolaan deemuun kee rakkoodha nagee taatee yoo deemte irra bareedaadhaan sinjaati ani dhaamsa jechuun kan hin sidhaamu hanganumaati hanga jechuun waan gartee gaggaarii wal dhumutti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattoota keenya.